Guys, akkam bultan har'a seenaa taphataa cimaa fi abdii hin kunne tokko isinii qabadhee dhufeera. Innis taphataan kun Hendrik jedhama. Dhalataa biyya Biraaziilii fi akkasumas akaadaamii Paalmeeraas irraa kan argame egaa. Maal egaa mucaan kun umriin isaa gaafa inni guddachaatti deemu Real Madrid an abdii isarratti hin qabaa karaa kee waancaa nyaachuun barbaada jedhee gara kilaba isaatti fidatee ture. Haa ta'u malee Real Madrid erga kilaba isaatti fidatee booddee mucaan kun hanga barbaadamu taphachuu hin dandeenye, hanga barbaadamus jiramni bakka sochii gochuu hin dandeenye, biqaatii isaas agarsiisuu hin dandeenye. Haa ta'u malee kanumatu ta'eeyyuu jiru immoo leenjisaan Bayer Leverkusen durii fi torbee sadii dura Real Madrid irraa kan ari'ame Xavi Alonsoon mucaa kana wayi bootaa sii qaba, wayi iddoo sii qaba, wayi singashaa, wayi maaliidhaan jenneen yoo barbaade beenchii gogaan yoo barbaade akaadaamiitti gadi buusa yoo barbaade iskwaadii keessaa maqaa isaa baasee mucaa kana tireeningiis akka inni hin hojjenne gochaa ture. Jechi saayikoo isaa baay'ee miidhaa ture jechuudha mucaa kana. Mucaan kun garuu abdii hin kunne. Irra caalaatti iyyuu tapha Real Madrid fi Jiroonaan godhanii irratti miidiyaan utuu ilaalaa jiru Real Madrid utuu inni taphachaa jiru teessoo jijjiirraa irra taa'ee imimmaan buusaatti jiramni bakka akka mucaan kun baay'ee baddalamaa jiru agarsiisachaa kan inni ture. Imimmaan buusaatti bu'aatti miidiyaan addunyaa kana mucaa kana Real Madrid fi Xavi Alonsoon mucaa kana dafqa isaa nyaachaa jiru jedhee gabaasaa ture akkuma gabaafamee mootii kan inni ta'e. Maaliif engadda Real Madrid Barcelonaa kan mo'ame waancaa qabeennaan egaa kan Xavi Alonsoon ari'ame Real Madrid keessa. Haasofneetu waliigalleetu jedhanii malee Real Madrid amma irraa eeguu argachuu gatii hin dandeenyeef kan inni ari'een. Maal isiniin jechuu barbaadeen egaa mucaan kun baay'ee abdii kutatee even akkas bo'oo jechuun namni ammam jechi kubbaan miillaan maal akka ta'e mucaan kun utuu taa'eetii koo qarshii sana nyaachuu hin danda'a garuu seenaa warra Biraazilii hin beektu. Hundumti isaanii seenaa akkamiirra akka isaan darbanii dhufanii beektu. Kan Antoonii gaggeessaniitu, kan Gabriel Jesuusin dhageessaniitu, kan Fernaandiniyoos gaggeessaniitu. Hundumti isaanii rakkina keessa darbaniitu kan isaan as ga'anii maatii isaaniif dabarsuu barbaadani. Kana jechuun immoo hin dhaabbatu. Beenchii irra teessanii qarshii nyaachuu bartaniitu taanaan kilabiin tokko dhimmatti isin fudhatee isin taphachiisuuf hin qabu. Maaliif sa'aatii beenchiin baay'achaa deemeetti biqaatii isin qabdanii bu'aatti kan inni deemu gatii ta'ee fi sochii isin qabdanii bu'aatti deema gatii ta'ee fi kilabiin kan biraa isin bituudhaaf yookaan immoo isin ilaaluudhaaf fedhii hin godhatu. Mucaan kunis kana kan baay'ee onnee isaa cabsee ture. So baay'ee haasa'anii baay'ee macaqacaqeen mucaan kun even beestii gootee nan gashitu taanaanii an kilabicha gadhiiseen ba'a jennaan ansiqaaf iddoo hin qabu iddoo barbaadde deemii jechaanii ture. Yuunaayitidis gaafachaanii ture. Totanamoota Spurs gaafachaanii ture. Achi booda gara Eeshiyaatti fa'aa hin deemayyuu jedhamaa ture. Asas gara Arab Super Liigiitti hin deema jedhamaa ture. Garuu amma guyyaan bareedee fi aduun isaa fi dukkanooftee iftee fi ergisaan gara Olompik Liyoonitti ergi deeme booddee seenaa hojjechaa kan inni jiru achitti. Tapha 2 taphateera. Goolii 3 gasheera. Asiistii tokko godhee riyoolii isaaf mijeessee laateera. XG inni qabu immoo baay'ee guddaadha. Reetiin isaa baay'ee guddaadha. Jechi baay'ee maqa kan inni accanaannaqu. Ati taqaaraan isaa taanaan baay'ee kan inni si accanaannaqu. Maaliif Hendrikiin tapha Real Madrid gaafa Hendrik galee beeku ilaaleera taanaanii beekaa Hendrikiin. Garuu mucaa kanaa fi jiraabni guyyaanis baatee fi abdii kutannaanis darbitee
Olompik Liyoonis mucaa kanatti fayyadamee carraa laatee fi mucaan kun akka inni of agarsiisu gochaa kan inni jiru. So dargaggooliin magaalaa keenya batalay Oromiyaa keessa dargaggooliin jiranii yookaan immoo Itoophiyaa keessa Afrikaa keessa dargaggooliin jiranii kanarraa maal barachuu qabu? Abdii kutannaan booddeetti akka nama deebisuudha. Maaliif ispoortiin waan hundumaagaa sammuu kee laattee yeroo kee laattee even barnoota isaatiitti kubbaa miilaaf itti dhiistu iyyuu jira. Kana jechuun alaamaa qabdu assaakkoo fi booddeetti akka deebi'uu hin qabnedha. Dargaggooliin naannoo keenya jirtanii kanaga kan isin barachuu qabdani. Namni baay'ee abdii hutuu qabu kan inni waan akkasii keessaa ba'u hin barbaachistu jedhameetudha. Akka barbaachistuuf hin barbaachisne namatu sitti himaa osoo hin taane yaadaati qabduu fi biqaataati qabduudha kan addunyaa fi waan gaarii akkatti gumaachitu kan si godhu. Innaa dargaggooliin naannoo keenya jirtanii jabaaddaa isiniifis abjiin jira. Isinin jaalladdaa naa jiraaddaa biyya keenya nagaa haa gogu. Akkuma Heendiriikii fi mijate isiniifis haa mijatu. Fooloo, koppii, liink, sheer gogaa. Kana irratti immoo hordoftoonni yuutuubii koo sabiskiraayibii naa gogaa. Galatoomaa isinin jaalladha. Thank you.